labsa ayyoo oromiyaa. Yaa ilmaan koo mee ni lallabadha, mee isinittiin waa dhaammadha, labsa kootiin dabarfadha, mee waan natti jabaatiin isin yaadachiifadha. Oromoo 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 sanga yoomii na dhoysitan gabrummaan na jiraachiftan, maqaa koo dhoysitanii hanga yoomii alaabaatoo awwaaltan, ilmaan kiyya taatanii hanga yoomii tuffatamtan, narra jiraachaa anarratti gabroomtan. Kuni garaa haadhaatii maaf garaa na balleessitan, akkamitti akkanatti yaayyoo teessanitti garaa jabaattan. Anaa gabroomuu anaa cinqamuu akkamitti na calliftanii na laaltan, akkamitti ana gubbatti gabroomtan mirga keessan dhabdan, osoon ani isiniif jiruu maaf narraa baqattan. An haadha teessan magariisa dhiistanii alagaadhaaf na kannitan, hanga keessa jiraattaniis keessatti gabroomtan, albuuda kiyya miraasa keessan dinni hoggaa akka fedhu godhumaaf calliftanii ilaaltan, hanga na cicciran addaan na kukkutan, if bira kutanii ummata alaatiif na gurguran, hanga na cicciran addaan na kukkutan, if bira kutanii ummata alaatiif na gurguran. Maaliif na calliftan, maaliif natti uftan, hanga afaan koo balleessan isin eessa jirtan? Warra ani feene hanga narra deeman anarra jiraatan, mi'aatoo baratanii eessaa achi siqan. Ana gubbatti bashannanan, maaliif natti uftan, maaliif na calliftan? Ilmaan koo beelawaa isaan irratti dhiichisan, ilmaan koo hidhamaa, ilmaan koo ajjeefamaa, mirgi isaanii sarbamaa, mirgi isaanii sarbamaa isaan irratti bashannanan. Ilmaan koo rakkachaa isaan irratti raaheeffatan, ilmaan koo baqachaa isaan ana dhaalan, ilmaan koo cinqachaa isaan irratti bashannanan, ilmaan koo ana irratti dhiitan, ajjeesan, darra rukutan, akka barbaadan godhan. Ilmaan koo beelawaa isaan irratti dhiichisan, ilmaan koo hidhamaa, ilmaan koo ajjeefamaa, mirgi isaanii sarbamaa isaan irratti bashannanan. Ilmaan koo rakkachaa isaan irratti raaheeffatan, ilmaan koo baqachaa isaan ana dhaalan, ilmaan koo cinqachaa isaan irratti bashannanan, ilmaan koo ana irratti dhiitan, ajjeesan, dararan, rukutan, akka barbaadan godhan isaan gabroonfatan. Duuba yaa ilmaan koo an wahiin daammadha, ilmaan hin qabaafin an isin abdadha. Duuba yaa ilmaan koo an wahiin daammadha, ilmaan hin qabaafin an isin abdadha. Yaa ilmaan koo ani lallabadhe, ilmaan hin qabaafin ani isin abdadhe. Yaa ilmaan koo ani lallabadhe, ilmaan hin qabaafin ani isin abdadhe. Amma narraa gahee ani dadhabadhe, bilisummaan barbaada ani lallabadhe. Amma narraa gahee ani dadhabadhe, bilisummaan barbaada ani lallabadhe. Yaa ilmaan koo, yaa ilmaan koo, yaa Oromoo, yaa Oromoo, koottaa na bilisoomsaa hawwii toomee nagarsiisaa. Kayyoo toomee galmaan naaf geessaa, meena bohaarsaa, ani isin yaadee meena gammachiisaa, meena bilisoomsaa, bilisummaa tiyya nagarsiisaa. Akka nagarsiistan abdiin qabaa garuu waa hin isin hubachiisaa. Tokkummaa jabeessaa, wallaalaa keessan gorsaa, gamtaan tahaa koottaa na bilisoomsaa. Kuni dhaamsa kiyya amma hojiirra oolsaa, gochaan nagarsiisaa. Tokkummaan koottaa diina onnee dhoosaa, rabbitti hirkadhaa, rabbiin isin milkeessaa. Rabbi irratti hirkadhaa, rabbiin isin milkeessaa. Maal jettee yaa ayyoo dhaamsa nufi dhaamtee nutti lallabattee, abshir labsa kee dhageenyee nuuf tahee fudhannee, marhabbaa jaalannee itti bobba'uuf qophooyne. Dhaamsa haadhateennaa fudhannee nuti ilmaan keessiif dhufne, hunnoo nuti barattoonni kaanee garaa keenya hidhannee hojii irratti bobbaanee dukkaneessuuf karoorfannee. Tokkummaadhaan kaanee harka wal qabannee akka booda hin deebine waadaa waliif gallee, biyya teenya irratti wareegama kafallee, dirqama lammummaa bahuudhaaf qophooyne. Hunnoo nuti uummanni isin faana jirra, isinin wajjin taanee gabrummaa bilisummaa jijjiirra. Tuni tadhumaatii abshir bakkaan geenya, ifaajii goototaa ni mirkaneessina. Lammata hin cicciramtu nuti siif dhufnee jirra, har'a rabbii wajjin ni injifanna. Alaabaa teetan dhokotte har'a ifa baafna, maqaa kee kan awwaallame amma dirree baafna. Kuni waadaa keenya humaa galmaan geenya, kuni waadaa keenya humaa galmaan geenya. Waan dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa. Ana obboleessa keessan walaleessaa obsaa khiyaar. Nuti Oromoonni dhaamsa haadhateennaa, dhaamsa ayyooteennaa fudhachuun
hojirra oolfachuun dirqama keenya tanaafuu waan ayyoon teenya nutti dhaamte ayyoo teenya gammachiisuudhaaf bilisummaa isii gonfachiisuuf qabna insha Allah tokkummaan kaanee wallaalaa keenya gorfannee bilisummaa ayyoo teennaa yeroo gabaabaa keessatti ni mirkaneessina waan dhaggeeffataniif hedduu galatooma bilisummaan kan ummata Oromooti bilisummaan kan